وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين Wallaahi waan jedhan. Mee amma waan isaa jedhanii. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. طيب طيب. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan teenna, obboleeyyan keenna, warra Rabbi walirraa nu baase, ka Rabbiif wal jaalan, ka sabummaaf wal jaalan, ka lammoomaaf wal jaalan, nu marti wanni soynu dhugaa. Rabbitu dhugaadha. Inna Allaha huwa alhaqqul mubiin. Dhugaalleen dhugaa, faallaan isii dhara. Jazaan guyyaa qiyaamaa Rabbi gabroota kafalullee maqaan isaa dhugaa. Yawma idhin yuwaffiihimullahu diinahumul haqqu, diinahumul haqqa. Gaafa haqqutti qara'ame maqaa Rabbii kennaati. Gaafa haqqatti qara'ame ammoo jaza harka waan har'a dalage Rabbi qiyaamaa gabroota biraa argatutuyyuu akkai jedhama. Bakka jirtanitti Rabbi isin haa teeysu. Barakaa diinaa, barakaa diinaggeellee Rabbi isinii haa kennu. Akkasuma biyya teenna, biyya biyya ambaatitti qixxooytu, biyya misoomaan walitti baatu, biyya jaalatamtuu ta afaan nagayaa Rabbi nuu haa taasisu. Biyyi teennumatu teenna, biyyi ambaa biyyuma ambaati. Biyya teenna Rabbiin kadha. Biyyi teennumatu teenna, ta ambaa ambuma. Amanaa waan kana. Haa waan rifanne keessatti, waan naane keessatti hedduu afaan keenna tattaruullee, biyyi teennumatu teenna. Biyyi teennumatu teenna. Beeka, dubbii tana qaqqabee isiniin jedha. Biyya teenna guddinna kadha, misa kadha. Biyya teennattuu gandaan baateettanii maal gootanii waa dalagattanii miti, teennattuu haa deemani. Marroon isin ganda ambaa dhaquu kuni ambaa haa geettu, teennaa ta dhaqanii irraa durooman Rabbi nuu haa godhu. Haga yoomiititti hinaafna? Saantimiin haga qaawa lilmoo birri teenna 35 sarafti namni nuun jedhee kanuma hinaafaa oolla. Rabbi nu haa duroomsu. Eegasi yaadachiifni o'an bareenni isaa kan isin yaadachiisu, nama waan yaadetti gayuu barbaadeef haasayaan, nama hamilee qulqulluu barbaaduuf haasayaan, hamilee qulqulluu. اعلموا إخواني بأنني لست رجل سياسي. أنما سياساتي miti, nama dacwaati. Waan haqarraa goren jaaladhu, waan haqatti gorte jaaladhu. Suni maal inni taatee ammaa kana keessatti sa'atii muraasaaf anaa namaa waliin dhaabatu, namicha iqaamaa harkatti duute jarri dhufee gaafachuun jira. Akka tasaa tahee waysanitti paaspoora harkaan qabu ani isaan waliin to'atamuun jira. Paaspoorri naa dhufnaan yoo suu gale Sheekh Abdusalaamiin ebaluu fi ebaluutu sababaa itti tahe. Yaa ikhwaanii, waan ija teessaniin an argin akka waan argitaniitti ittiin haasayinaa. Waan jararraa fuudhee namni gurra keessan keessan kaahin waan isinitti fakkaate hin haasayinaa. Lafeeleetiyya, isin ilmaan har'aati, abboota boruuti, abboota boruuti. Beekaa, namni karaa seeraatiin deemu kulliin duyda seeraa gubbaa deemee duyda seeraa gubbaa gala. Dhugaa se'a. Waan wal komanne keessatti maa kana na gootee kalee ambaan jechuu hin dandeenye nuti. Ambi nu lulluuqatee lafa nu naqeet of duuba garagalee maal lulluuqadhee bira tare jedhee nu laalle. Haa nutti illee tarkaanfatee nullee itti tarkaanfannu, nama afaan wal beeynuuntu amma harka isaa Rabbi nu kaa'e. Osoo ijoolleen tun biyya harkaan qabne Intalti namaa ta durbaa ta karaa deemtu maal taate? Horiin namaa ka karaa yaa'u maal tahe? Manni namaa maal tahe? Qabeenyi namaa maal tahe? Seera kanaan nagayaan namni bobba'ee alaa gale. Ikhwaanii, Rabbiin keenna waan jedhu subhaana. Lan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Na fayyadutti hin geettanii jedha Rabbi. Silaa na fayyaddanii dhiira akka hin dararamne niitii godheefi niitii dhiirsa godhee lachuu wayta wal gayan ilma hawwanii ilma irraa baasee ka dhungatan mi'aayu ka ulatan urgaayu ka laalan bareedu alaa manaan gabbisee kaan bilcheeffadhaa nyaadhaa jedheeni itti jijijjiiree kaan harka kiyyaan bilcheessee isaan soore kanaaf ka kana caalu isinii tayaa'an silaa na fayyaddan na fayyaduu hin dandeettan malee jedha Rabbi. Rabbi ka faayidatti hajamuu mitire. Walan tabluguu durrii fatadurruuni. Silaa miidhaa kiyyatti hin geettan malee na miitanii jedha Rabbi. Silaa na miitan jedha. Silaa na miitanii jedha. Niitii biraa niitii jaalat dhiirsa dhiirsa biraa niitii inni jaalatu ajjeesa. Niitii inni jaalatu ni jalaa ajjeesa. Jara lamaan wali fidee maseensee ilma jidduu kaayuu dida. Facaafataniin haamatanii. Bobbaafataniin galfatanii. Dhukkubni irraa achi hin siqu. Yaaddoon irraa achi hin siqxu. Kanaaf ka kana fakkaatullee qadaraan lafa isinii jirti akka komii narraa qabdaniif silaa na miitan na miidhuu hin dandeettan malee miidhaa kiyyatti namni tokko gahee hin danda'u jedha Rabbi. Ma'anaan kanaa Rabbii duniyaa fi aakhiraa harkaa qabu ka bobbaasee nu galchaa jiruu namni hin galatoonfatu jechuudha. Namni Rabbiin galatoonfatee maqaadiira jala gadi dhaabatu nama dhugamaan dhugamaan iimaanni coomtuu gurraatii fi dabbasaa mataa jalatti galee isa tooyatetu ka balaan marti isaa cidhaa ka waan balaan itti galeef beeku ka deegaa hiyyummaan marti isaa cidhaa soma inni Rabbiin gabbaru waan Rabbi tana naa qoodeef beeytanii aakhiraadhaa nyaadhaan aakhiratti nyaadhaa jira jedha amma namni Rabbitti amane kun tanaa balaaleffata silaa na galatoonfattanii jedha Rabbiin kenna subhaana silaa na darartanii jedha na fayyadutti illee hin geettan ani nama faayidaa isinirra barbaaduu miti na dararutti illee hin geettan nama Rabbiin miina jettanii osoo wal geettanii waa mari'attanii isin homaa irraa buusuu dandeettanii miti ani ani ka akka makluuqaatii miti jedha Rabbi sila kana taheef taatee amma deddeemaa jirtu tana gurra waa na dhagaya ija waa na arga waan taheef sheeka ebalurraa waa akkana isa godhanii waan akkanaatu jira ta akkanaatu akkasi Rabbi sodaadha khaaliqa samawaataa fi dachii sodaadha isin ilmaan ar'a abboota boruuti waan ar'a ilmaan taataniin qabdan borullee abbaa biyyaa waan taataniin kassaba oluma ka'ee namni abbaa biyyaan ta'u meeshaadhaan namni abbaa biyyaa taya meeshaa sanirraa inni tokko waan qalbiin namaa yaadde hunduma haasahuu dhabu irraa of qabu namni bilbilee na gaafatee maaltu isin mudate naan jedhan jiru osoo anarraa bayaana argattanii waan san jettan hin fakkaata Rabbiin sodaadhaa ilmoolee tiyya tika ofii keessatti Rabbi isin haa taasisu hafuurri keessan haa urgaahu biyya teessanii Rabbiin kadhaa moototiin ambaatu ta ofiitii kadhatti nullee teennaa haa kadhannu nullee teennaa haa kadhannu mucuca isaanii Rabbi nuu haa deebisu waan isaan garteetiniin ammoo tunuu pilaanii isaan kaayatan hin beeynu Rabbii kennatu beeka namni yoo siyaasatti seene osomaa quba hin qabne nama yaasa siyaasaan suba namni quba hin qabne nama yaasa waan ogummaa itti qabnutti hoffollee ardha geenne alhamdulillaahi rabbil aalamiin waan ogummaa itti hin qabnetti yoo seenan ammoo dingata mucucaatanii sababaa waan afaan keennaa baheetiin ummanni illee fitnaa keessa galuu Rabbi nullee haa baraaru duniyaa fi aakiratti namu waan dubbatee fi waan dalage bakka dhaqeef bakka Rabbi irraan oolin jedheen ka irraa oole mara Rabbitti haasa'uuf deemaa jira fuula Rabbii keennaa kalimaan gabaabduun waan gartee yaada isin hin galin keessa hin galinaa lafeelee tiyya Rabbi isin haa tiisu tika ofii keessatti duroomaa galaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.